wadaroon shakkii fi cubbuu kan itti fala argatu. Hiika qabbana qabuu fi kan isa gitu kan hin jirre. Humni jaalalaa maaliin akka safaramu addunyaan safartuu isaan argan. Garuu humni daangaa maleessi jaalala gitu kan aarsaa lubbuu fedhiin gonfatu, kennaa barootaa kan guduunfatu, eenyummaa namaa hunda keessaa kan hin dhabamne hariiroo lubbuu fi jireenyaati. Qaroominni sababa jaalalaatiin ijaarama. Tokkummaan hawaasaa kan ijaaramu jaalalaan. Bakka jaalalli hin jirre qaroominni, obbolummaan, tokkummaan jiraachuu hin danda'u. Jaalalli abidda nama guba. Maatii, hiriyaa, ollaa fi biyya guba. Qabaa isaa yoo hin beekne rakkoodha. Jalqabni jaalalaa ija. Iji ni ilaalti. Ergasii yaanni sammuu keessatti ni bilchaata. Kanaan jaalalli jireenya laata. Jecha jaalala jedhu yeroo baay'ee miira hedduudhaaf haala garaagaraatiin maahiitti ba'an. Jaalalaaf kan hin geerariin yookaan hin faarsiin jira jechuuf nama rakkisa. Jaalala jechi jedhu kun miira baay'ee walxaxaa kan qabuu fi jireenya dhala namaa keessatti bakka guddaa qaba. Kanaafuu ergaawwan nama dadammaqsan sirboota, geerarsa, walaloo adda addaa fi faaruu hedduun katabamuu isaaniif sababa ta'eera. Gama amantaan haga wareegama lubbuutti lallabameera. Jecha an lubbuu koo caalchiseen si jaalladhaa jedhu dhageessanii beektuu laata? An baay'ee na raaja. Miira lama qaba. Shooshilachuu fi wal goyyomsuu. Wal makaadha. Ana garuu kan na hawwatu miira yookiin jecha akka ofii kottan si jaalladhaa jedhudha. Marfachuu, waliif mararfachuu, wal abdachuudha. Hiikni jaalalaa akkuma ilaalcha namootaa fi amantaa garaagaraatti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Garuu jaalalli dhugaa fi qalbii guutuun nama jaallachuu, gammachuu waliif ta'uu, wal deeggaruu, wal kabajuu, waliif obsuu, fedhii dhuunfaarra darbanii wal jaallachuu, miira namootaa hubatanii cabiinsa malee yaada walii waliif deeggaruu, kabaja ofii caalaa kabaja jaalalaa eeguu, jireenya ofii keessatti jireenya namoota biroo kunuunsuu, aarsaa lubbuu hanga gaafatutti lubbuu galaasuu of keessatti qabata. Jaalalli humna uumuu fi diiguu danda'u qaba. Jaalalli yoo jiraate wanti marti ni mijata. Yoo dhabame immoo miidhaa fi gadadoo fida. Kanaaf jaalalli dhugaa kabaja, dhugummaa, obsaa fi amanamummaa irratti hundaa'uu qaba.